Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya, sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo galgala kana qabanne dhiyaanneerra. Naannoo Beenishaangul Gumuzitti hidhattoonni aanaa tokko guutuu dhuunfachuu fi nama ajjeesu. Darbii mana koo abidda ka'anii booddee, makiinaa hundumaatti gibbii koo keessatti gugubanii booddee, ani karaa mucaa koo fi ijoollee waraanaa wajjin, hojjettoota waraanaa wajjin jira fuudhee caakkaatti baqadhee jechuudha. Wallagga Lixaa Najjootti walitti bu'iinsa lafa albuuda baasanitti uumameen lubbuun namaa darbu. Dhaquun keenya sirriidha. Kan nanneef uummata ajjeesuu osoo hin taane, haala jirutti himnee alseerummaa naannoo sana jiru dhabamsiisuudhaaf kan filanne. Bulchaa aanaa Najjootii bal'inaan itti deebina. Baankiin Intarnaashinaalii Oromiyaa Baahir Daaritti haleelamuu dabalatee odeessaalee gaggabaaboo biroos harkaan qabaa. Aan Beekaa Toomaati. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kamaashiitti haleellaa hidhattoonni raawwataniin magaalaan guddittii aanaa Seedaa Diizaa jedhamtu guutummaan guutuutti to'annoo hidhattootaa jala jiraachuu koomishiniin poolisii naannichaa beeksise. Haleellaa kanaan namootni hedduun yoo ajjeefaman, hedduun gara aanaalee ollaatti baqachuu jiraattonni BBCtti himaniiru. Koomishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa ibsa kaleessa galgala baaseen haleellaa hidhattootaa kanaan aangawoonnii fi hojjettoonni waajjiraalee mootummaa ajjeefamuu fi butamuu odeeffadheeraa jedhe. Habtaamuu Xibabuu gabaasa qaba. Qabeenya keenya guutummaan barbadeessanii, ani kan qabeenya kootii miti, namoota isaan lubbuudhaan waddanyoota koo ijoollee kana jalaa qalanii qalila kana sona. Ijoollee nuun beenu, ijoollee nuti hojiin hin galannee guddannee, bakka sararraa irratti naqanii kan sakaaniin qalanii kan bakka. Namatti dubbanni hin qabne eenyu tokko iyyuu jechuudha bakka. Mootummaan sun beekumsa ciise waan ta'eef eenyu tokkotti dubbachuu jechuudha baay'ee. Obbo Taklee Tibbaa jiraattota naannoo Beenishaangul Gumuz aanaa Seedaal haleellaa hidhattootaa baqatanii gara naannoo Oromiyaa magaala Mandiitti baqatan keessaayi. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kamaashii aanaa Seedaal keessa waggoota 17f akka jiraatan BBCtti kan himan Obbo Takleen, Kibxata ganama wayita hidhattoota fi humnootii mootummaa gidduutti dhukaasni eegalu maatii fi hojjettoota isaanii waliin hoteela isaanii keessa turan. Manni koo hoteela hojjetachitti namoota warra kaaniin dergootu jira. Dergoo man qabaa, dergoo keessaa fi namoota 10 ol nama keessa fuudhanii deemanii. Kanaa Waaqayyo na hambisee, ergi mana koo abidda ka'anii booddee, makiinaa hundumaatti gibbii koo keessatti gugubanii booddee, ani karaa mucaa koo fi ijoollee waraanaa wajjin, hojjettoota waraanaa wajjin jira fuudhee caakkaatti baqadhee jechuudha. Lola dhukaasaa hidhattoota aanaa Seedaal magaala Diizaa weeraranii fi poolisii humna addaa naannoo Beenishaangul Gumuz akkasumas milishoota gidduutti taasifameen lubbuun namoota nagaa fi humnooti nageenyaa hedduu darbuu jiraataa naanichaa maqaan isaanii akka hin himamne gaafatan BBCtti himaniiru. Komishinarri ittaanaa poolisii naannoo Beenishaangul Gumuz Misgaanaa Injifataa gama isaaniitiin magaala guddoo aanaa Seedaal kan taate magaalli Diizaa guutummaan guututti to'annoo hidhattootaa jala ta'uu himan. Hidhattoonni kun immoo Guhdeen jedhamuun kan beekamanii fi aangoo humnaan qabachuu kan barbaadan akka ta'anis himan. Gara magaala Diizaa seenanii lubbuu namaa darbee fi qabeenyi manca'e hagam akka ta'e baruu akka hin dandeenyes himanii jiru. ወደዛ ለመግባት አሁን በተጨባጭ ስንት ሰው ነው Achi seennee qabatamaan nama meeqatu du'ee, humna farraa riphee lolaa meeqatu du'ee, poolisii meeqatu du'e kan jedhuuf ragaa qabatamaa hin arganne. Humni nageenyaa keenyas kallattii garagaraan bittinnaa'ee bosona keessatti argama. Raayyaan ittisa biyyaa garas akka seenuuf waliin haasofnee jirra. ወደዛ እንዲገባ ተነጋግረናል። Komishinarri ittaanaa poolisii naannoo Beenishaangul Gumuz Misgaanaa Injifataa bulchaa aanaa Seedaal dabalatee hojjettoonni caasaalee mootummaa baqachuu isaanii himan. Komishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa ibsa kaleessa waarii baaseen humni hidhate kun jiraattota, hojjettoota mootummaa akkasumas hooggansa aanaa fi godinaa ajjeesuu fi butuusaa akkasumas qabeenya mootummaa fi namoota dhuunfaa ibiddaan gubuusaas himeera. Rakkoon kun osoo hin uumamin dura yaaddoo qabanii fi raayyaan ittisaa dursee akka seenu jiraattonni qaamolee mootummaa gaafachuu isaanii kan himan jiraataan aanaa Seedaal, aangoonni mootummaa dhimmichi humna keenyaa ol miti jechuun akka deebisaniif himan. Komishinarri ittaanaa poolisii naannoo Beenishaangul Gumuz Misgaanaa Injifataa gama isaaniitiin odeeffannoon dursee isaan qaqqabuu dhugaa ta'uu himuun raayyaa ittisaa waliinis mari'achaa akka turan himan. ትክክል ነው። መረጃው ነበረ። እኛ እንግዲህ ምናልባት Dhugaadha. Odeeffannoo ni qabna ture. Haa ta'u malee raayyaa ittisa biyyaa nuti hin ajajnu. Humna keenyaa ol ta'uusaa yeroo mirkaneeffannu ni gabaasna. Kanaan achi murtee isaanii eegaa turre. Qaamni raayyaa ittisaa hoogganu deebii mataasaa qabaatus, akka keenyaatti garuu sababiin isaa faca'iinsi humna nageenyaa olaanaan waan tureef humna sana walitti qabanii achi geessuun yeroo fudhachuu isaati. እንደ ምክንያት የምናስቀምጠው ማለት ነው። Kana malees humni nageenyaa naannichaa cimaa ta'uu dhabu, hanqinni humna namaa fi meeshaalee waraanaa olaantummaa hidhattoonni caasaalee nageenyaa irratti fudhataniif sababa ta'uu himaniiru. Humnooti nageenyaa naannichaa iddoo garaagaraa jiran walitti qabuu fi raayyaa ittisaa waliin qindeessuun magaala Diizaa harka hidhattootaatii baasuuf hojjetamaa akka jirus BBCtti himaniiru. Odeessa taanuun tibbana magaalaa Finfinneetti dhalattoonni Tigraay sababa eenyummaa isaaniitiin qofa baay'inaan hidhamaa jiraachuu maatiin himan. Finfinnee bakka garaagaraatti namoonni 800 ol sababa malee hidhamanii jiraachuu koreen namoota kanneen hiiksisuuf socho'aa jiru BBCtti himeera. Obboleessi isaa kan duraa hidhame Abdulqaadir Birhaanuu maaltu akka ta'e akkasiin dubbata. ቀዳማይ ሰሙን ካብ መቐለ መፂኡ ነይሩ። Torban 3 dura gara Finfinnee dhufe. Naannoo Takla Hayimaanoot irraa qabanii Galaanitti mankuusaa qorqoorroo irraa hojjetame keessattidha kan hidhamanii jiran. Obboleessa koo gaafachuuf wayitan deemetti namoonni hedduun akka hidhaman argeen jira. Hunda haala jedhamuun dhalattoota Tigraayidha. Eenyummaa isaaniitiin waan hidhannatti fakkaata. Amma yoonaatti mana murtiitti hin dhiyaanne. Namni gaafatuunis hin jiru. ሰሙን ብላዕሊ እዩ ቁጥር እኳ ብዙሕ ይፈለጥናይ ኣይ ቤት ፍርዲ ዝበሃል የለን ብሱር ዘይጥየቁ እኳ። Dhimma kana irratti ka dubbisne hoogganaan koominikeeshinii Koomishinii Poolisii Magaalaa Finfinnee Koomaandar Faasikaa Uffantaa namoonni hidhaman jiraachuu mirkaneessanii, haa ta'u malee sababa eenyummaa isaatiin namni hidhame hin jiru jedhan. በአዲስ አበባ ከተማ የትግራይ ተወላጆቹ በማንነታቸው ብቻ Finfinnee keessatti sababa dhalattoota Tigraay ta'aniif qofa namoonni hidhaman jiru kan jedhu oduu sobaati. Namni Itiyoophiyaa keessumaa Finfinnee keessatti eenyummaa isaatiin hidhamu hin jiru. Onkololeessa 24 irraa kaasee kaaba biyyattii keessatti wanti raawwachaa ture ni beekama. Finfinnee irraa gara Tigraay deemuun lola sana keessatti milkaa'uu fi dinnaan gara Finfinneetti deebi'uun gocha shororkii fi hojii seeraan alaa irratti kan hirmaatan namoonni hedduun ni jiru. Hunda isaanii hiinee waan hin dandeenyeef warra adda duree ta'uudhaan namoota gurmeessan, qarshii walitti qabanii fi waraanni akka hin dhaabbanneef hojjechuudhaan biyya diiguuf yaalan hojiin qulqulleessuu haalaan erga hojjetamee booda meeshaa waraanaa garaagaraa waliin mana isaanii keessatti qabuudhaan mana murtiitti dhiyeessaa jirra. ክላሽን፣ ጠመንጃ፣ ሽጉጥ እና የተለያዩ ጥይቶች ቤታቸው ጭምር የተገኘባቸው እያዝን ነው። Dubbi himan Koomishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa Aaroon Maashoo waa'ee namoota hidhamaniiru jedhamanii koomishinichi qulqulleeffachaa akka jiru BBCtti himaniiru. Raadiyoo BBC Afaan Oromoo dhaggeeffachaa jirtu. Gidduutti ammoo oduulee gaggabaaboon isinitti hima. Hokkora guyyaa har'aa naannoo Amaaraa magaalaa Baahirdaaritti uumame hordofee Baankiin Intarnaashinaalii Oromiyaa damee Xaanaa miidhaan irra gahuu pirezidantiin baankichaa obbo Tafarii Makonnin BBCf mirkaneessan. Foddaa fi meeshaaleen baankichaa caccabuu kan himan obbo Tafariin maallaqni saamames ta'ee miidhaan hojjettoota irra gahe akka hin jirre himaniiru. Tilmaamni badii baankicha irra gahe ammaaf adda hin baane. Biyyoonni Afrikaa talaallii yeroon irra darbe maqsuuf akka hin jarjarre gaafataman. Dhaabbanni Fayyaa Addunyaa fi Giddugalli To'annoo Dhibee Afrikaa CDC'n kan kana gaafatan erga Maalawiif Sudaan Kibbaa talaallii doozii 70,000 ta'uu maqsuuf ta'uu isaanii beeksisanii boodadha. Qorannoowwan talaalliiwwan kunneen yeroo dheeraaf turuu akka danda'an beekuuf gaggeeffamaa waan jiraniif haala gaarii ta'een kuufamanii akka tursiifamaniif gorsinaa jedhaniiru dhaabbileen kunneen. Misaayiliin farra qilleensaa Suuriyaan dhukaafte kibba Israa'el fuullee buufata gabbisa niwukileeraa irraa kiiloomeetira 30 fagaatutti dho'e. Naannawa Dimoonaa jedhamutti osoo dho'iinsi guddaan hin dhaga'amin durse sagaleen akeekkachiisaa dhaga'amee ture. Namni madaa yookiin miidhaan irra qaqqabee akka hin jirre gabaafameera. Oduun gaggabaabu isaan kanneen. Odeessa taanuun Wallagga Lixaa aanaa Najjootti walitti bu'iinsa Wiixata darbee lafa albuuda qotanitti uummataaf humnoota mootummaa jidduutti uumameen lubbuun namaa darbuu bulchiinsi aanichaa hime. Bulchaan aanaa Najjoo obbo Taliilaa Tafarraa rakkoon kan uumame wayita hojii albuuda baasuu seeraan alaa dhaabsisuuf yaalametti ta'uu BBCtti himaniiru. Ammoo hidhattoonni ABO Shanee jedhamanilleen waan kana keessaa harka qabaachuu dubbatu. Ganda Guutee Diilaa jedhamu ture. Bakka addaa kan jedhamu warqeen kan ba'utu ture jechuudha. Iddoo kanarraa aanaalee garaagaraa irraa namni seeraan alaa walitti dacha'uudhaani albuuda kana seera ala namni baasu gara nama 7,000tti dhiyaata. Yeroo garaagaraatti akka achirraati gadhiisanii ba'aniif kallattii kenninee turre. Garuu immoo tole jedhanii ajajamanii iddoo sana gadhiisanii ba'uudhaaf tole hin jenne. Sanarraa kaanee yaasadhumaa iddoo sanarratti marii geggeessuuf gaafa dhannu humni namni hanga kuma 500tti dhiyaatutu walitti qabame. Achi gidduudhaa mariidhaaf utuu walitti qabnuudhumaa gooliitu ka'ee wacatu iyyatu ka'ee jechuudha. Qaamni nageenyaa yeroo sana naannoo sana jira wanta kana tasgabbeessuudhaa fi bakkeera naanna'e humni hidhate gara biraanis naannoo sana ABO shaniin naannoo sana socho'uun jira. Gidduu sanatti kaasii banamuudhaan lubbuun namoota 3 darbee jira jechuudha achitti. Namooti hafan namni 3 madaanii isaan mana qorichaa galanii wal'aanamaa jiru. Sanaan alatti waan ta'e hin beeknu amma kanatti beeknaa jechuudha. Rasaasa eenyutu kan ajjeese? Rasaasi sun bakka inni dhuka'e hin beekamu. Dhukaasi dhukaafame sun kan eenyuti jennee murteessuun nu rakkisaa jechuudha. Namni garuu du'eera. Nuti ka dhageenye humnootuma nageenyaa isin wajjin bulchaa aanaa wajjin bakka sana turantu jiraattota irratti dhukaasee namoota kana ajjeesee waan jedhudha. Inni kun qaamni nageenyaa nuyi iddoo sana jiraanne ajaja siin kennine akka uummatattis dhukaanee ajjeefnu silaati humni nageenyaa achitti bobba'e suni namoota amma kana qofa ajjeesaniiti jechuudha. Nu dhaquun keenya sirriidha kan nanneef uummata ajjeesuu utuu hin taane nuyi haala jiru itti himne alseerummaa naannoo sana jiru dhabamsiisuudhaaf kan itti dhanne garuu rakkoo uumame sanaan namooti 3 du'uu isaanii hin beekna. Rasaasi sun garuu bakka inni irraa dhuka'e nuuni iyyuu utuu nu ajjeese ta'e hin beeknu jechuudha. Nus waa'ee keenya akkuma kana gaafatama ture jechuudha. Kabira waa'ee lakkoofsa namoota du'aniiti isin amma nama 3 naan jettanii jiraattonni garuu haga nama 20 akka ta'utu du'ee jedhu. Hayi kun soba eenyuun iyyuu gaafachuun hin danda'ama anaan alatti haasaan kun haasaa dharaati soba biyya kana keessatti gurra guddisuun waan ta'e waan hin taane ta'eera jechuun waanuma shaakalame waan ta'eef waan si dhoksuus hin qabu mana qorichaa jiran iyyuu kunoo dabaleen sitti himaa jiru. Namni albuuda lafa isaa lafa dhuunfaa isaa maqaa isaatiin jirurra jiru baasee itti fayyadamuu kan dhorku seerri bahee jira. Seerri bahee jira. Qonnaan bulaan tokko lafa isaa irratti waraqaa abbaa lafummaa fudhata malee albuuda irratti seera biyya Itoophiyaa irratti albuuda lafa isaa keessa jiru itti fayyadamuu irratti seerri isaa iyyamu tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Yoo fayyadamuu barbaade garuu namoota naannoo isaa jiran hojii dhabaa wajjiniin irratti ijaaramee karaa seeraaf qajeelfama biyya keenyaa laficharraa albuudicharraa fayyadamuu danda'a kan jedhu jira. Seera kana cabsuudhaan kan isaanii bal'inaan itti adeemanii itti fayyadaman jechuudha. Xumura irratti kaaba keenya Marsabiit Ardaa Saakuu bakka mataa arbaa jedhamutti dubartiin tokko duutee erga ollaa fi firri boo'ichaaf wal ga'ee booda ogeeyyiin fayyaa koronaan du'uu ishee himuu fi maatiin ofiin akka awwaallatan gochuun ollaa guutuu rifaasise. Maatii fi jaarsoliin biyyaa ogeeyyiin fayyaa dursanii nu beeksisuu qabu turanii ammoo eega koronaan duutee silaa ofii awwaaluu qabu malee reeffa maatiitti kennuu hin qaban ture jedhan. Intalti dootturin soddati diiramuu taadhicha. Intaltan duuba sibitaala yaallayaanii adoo yaa'u jirru intalti adootee nu jedhan. Nu ammoo akka isiin koronaan doottu nu fudhaquu hin qabnu. Faamiliin cufti achi akkan jirti. Yaadmallee faamiliin nuyi faamilii siiti. Faamiliin cufti tana achillee jiru intalti bir bultee intalti siiti obboleettillee bir bultee warri sun cufti harma galennaani faamiliin misimaa walti mammaratte namni cufti nuyyoo walti ba'uu jira. Kasaaboo hojja isiin korona qabaatte faamilii sullee nama nama dhibu qabu. Nulleen akka jaarolee ardaa akka faamilii nullee nama dhibii nu qabatu kasaba dhibii nu birkaani akka faamilii ijoollee haadhi keessa doote sana birtee nuyyuu yaa wallaalle. Ani waariyoo jabaa intalama diiram kana hospitaala lubbuu dhabde sanatti ollahii. Nu fayyada bisii malee intalli tun korona qabdi tokkollee irraa hin dhageenye. Nu amma faamilii gaarii itti barbaanne faamilii warra galchine reefu fudhachuu dhumne ennaani isiin korona qabdi nuun jedhan gloves fa keeyyadha nuun jedhan. Waan hangaafadhammoo akkisiin korona qabdu maaf nuun beeksisiin yoo ammoo nuun beeksisin illee daktariin intaltaan gur dhufte reefisii kan akka waaluu malani dhufte maafi akka aadaan irreessitu. Daktariin kun dhufe wayaa ofii naqate maaf waan kana nuun tolchin. Hoogganaan hospitaala Riifaraala Marsabiit Abliiban Waaqoo garuu dubartiin kun koronaan du'uu dursinee itti himne deeggarsa barbaachisaallee gooneefi jedha. Namni afaan itti beeku hiicha. Warri boruu dhufeeyyuu waliin alatti itti himne ol duutu dhugine alatti itti himne miicuuf itti nadhee warrayyuu maskii boksii tokko mizima fuudhee kenneefi wayaa sun tana malaati iyyuu kennin cuuf kenneefi aniyyuu ufiin naa namni akkas jedheen saanitaayisaa itti kennine ufiin cuun gahinne warri itti himne walumaa yaanii galatooma yaanu qarqaartanidhaan warra fuunee body bags namaan awwaalan ta'a akka namni dhibiin danda'ee dhibii isirraan argan keekkeennee fi ittiinee bakka gaarii cuuf geessinee gargar ba'an ammoo hojii sun cuunu qara.